Halkaniin eessa deemta? Halkanii maal amma narraa deemi jirta amma deemi jennaan hin deemini eessaa dhufu. Subii deemta xayyibsaa meeqa amma halkaniin eessa deemta? Lakkis anamuma deemu. Wanni fedhe gara fedhallee yoo dhaqe dhagaye. Oromoon guutee jirtu Oromoo fedhe bira dhaqee bula dhaqee mana keetti illee garuu dadhabe. Yoo sa'aatiin na jalaa taree mana keetti illee garuu dadhabe Oromoo bashbashi kadhadhee Oromoo bira bula. Kalaas yoo biraa mana hojjete akkasumatti deemanillee lakki wanni ganam deemu takka hin jirtu. Ammuma deemati karaa muluu na jalaa bani amma. Bani si jedhee jireenya kiyya balleessuu qaba sitti maara. Maal si balleesse kaaya kalaas waan balleessine maal si maal balleesse maal si jala balleesse. Abbaa sakkee bari bilbilanii jaartiin akkana gochaa jirti kaan balleessaa jirti kaan akkas gooti jechaa jiranii ani immoo jireenya kiyya namni naa caalu hin jiru kan duraani osoo namni natti immoo waan hin taane an adda lage waan keessan keessa galuu hin qabu ture. Jiruu kan keefi balleessitanii balleessine sa'aatii ana gadhiisin deemaa jedhutti dhagaye. Nadi deemi jiruu keefi balleessite zaalikaan see kan balleessine akkasuma toofifadhe mana kana gadi hin ba'uwan akka barbaadde. Yoo ati hin baate malee hin bootti hin jiru amma sa'aatii amma eessa baay'ee ayyaa gisee manni kii ho'aa mana kii ani hin dagatin dagatiin Mana maalii qabdee zaalika? Mana maalii moodee? Ma mana duraan cakka jiraachaa ture. Mana jiraachaa ture. Kana deebitaate ani nam galchu bakka keeji. Kalaas deemu ka mana qabbanaa itti amma deebi'uun barbaadu asinaa ta'ee jira. As dura magartu si ergee jettee amma sabboontu akkamitti rarratta kaa qooyi. Isin hunduu waa waliin qabdaniiti dhaggeeffadha mana. Kalaas akka nu waa waliin qabnu nutti adii nuti baasi kaa akkamii waa waliin qabnu. Ayyaa maniyyiin dhaggeeffadhu zaalika. Raajii ati qooyaa nyaanatti miti akkamii waa beektaree ishee. Amma kana dhaggeeffadhu. Maal si dhaggeeffadhu? Poolisa waan si qabsiisu hin qabu namni si soqaa jiru si hin jiru ilillii yoo taates bilbila yoo bilbilan jalaan kaaftu abdii yoo ta'es mana yaalaa sana namni baasu dhabamee jira. Ani immoo bakka meeqa cita jiruu kiyyas dhabuu hin barbaadu magaalaa abbaa sabkeebar magaalaan ala akka jiru ni quba qaba namni hunduu achitti itti bilbilanii akka jiruun kiyya diigamu gochaa jiranii jechuudha. Ani maaltu naa naqe duraa waan hin taane keessa galee dhaggeeffadhu sitti diqqaati shari'atiin irratti yaaddee mana kana keessa na zabdee kana dalasiiste kana dalasiistu rabbi laa kana sitti fide dhageette sitti diqqaati. Amma iska zaalika gisee nama yeroo irratti waan hunduu miti nama kan fedhu walumaa galatti manuma kiyya kana akka deemtudha. Waan mana na dalasiiste geeffattee amma bakka wanni martinuu sii dalagamee naziifa sii taanaan irraa deemi akkamii yaadatta yaa. Naziifa maal? Haga waan akkasiin dalagin irraa deemi maanaan jedhin kaa. Amma immoo amma yaadatti kalaas anuu na gadhiisis hin jedhe natti deemu natti inni qoy. Si dide. Waan si dide. Amma akkamitti deemnaa jettu kan. Amma akkamitti deemi siin jedha jechuudha. Wanti deemu wayii hin jiru waan deemsaa naasee. Dhagaye waan deemsaa naasee wanti. Assalaamu alaikum mashamaa harka fuunee kabajamtootaaf hordoftoota waan koo jirra jirtu bakka jirtaniif nageenyi kiyya sinaa qaqqabu jechaa egaa har'a waan addaa takkan isiniif qabadhee dhufe jechuudha. Waan inni isiniif qabadhee dhufe nama hedduu mufachiisus ni danda'a ni beeka garuu immoo namni ka jireenya isaatii olitti wanti namaa caalu tokko illee hin jiru jechuudha. Ilma namaa kana jireenya ofii kan namaa caalu hin jiru maaliif maatii ofiiyyuu hin ta'in maatii keessan irraa yoo gubaatan jireenya kiyyettanii jireenya kophaa jiraatuuf baatanii jechaadha. Kunis maal yoo jettan egaa nama zaalikaan mana kiyya jirti guyyaa muraasaa isinillee quba qabdanii shabakaallee agarraa irraa kutuutti aga shariihaallee jalaa caccabsuutti baddee jirti isinuu argaa jirtanii samuuna kana ani dhugaa dubbatuudhaaf wanti takka waan ishiin na goote takka hin jiru wanti ishiin na jalaa balleessites hin jiru. Sababbiin ani mucaa kana mucattii kana qabeenii asitti azzabaanii ture sababuma abdiiti jechuudha. Akkuma beekamu kaa waan abdii kana ka qabattee jirtu ililliidha anaa miti ani immoo gargaaruudhaaf bira dhaabbatuudhaaf ishiillee waa hedduu itti himee ture jechuudha. Ijoolleen baay'ee waliin beeknu jettanii akkamiin wal gorsitanii namni qaamaan qofa osoo hin taane bilbilaanis wal gorsaa miiseejiinis wal gorsaa sagalee adda addaa walii ergamus daruurii wal beekuun ijoolleen biyya meeqa teessee asitti nu faana haasoftu hin jirti jechuudha. Namni jiru jireenya isaarraallee waa tokko nama barsiisa nama kaanirraallee waa barata akkasii jechuudha. Dhugaadhaan ilillii hin beeku zaalikaallee hin beeku akkuma keessaniif fagoodha argaanii ture jechuudha. Yaani viidiyoomaanii hankaniin beekee itti dhiyaadhee wajjin nyaadhee wajjin dhuge abdiidha isin hundi keessanuu ni beektanii jechuudha. Ani mucaan kun maa miidhamaaf jidduu gale malee wanti zaalikaan na goote takka hin jiru jechuudha. Asirratti amma maal jechuu barbaade abbaan sabkee bara as hin jiru achitti itti bilbilamee manni kee jeeqamaa jira manni kee akkas ta'aa jira haati manaan kee mucayyoo namaa qabdee akkana beelessitee akkana darartee waan ishiin hin godhin hin jiru jedhanii jechaadha. Ani gas mara bar Waan hin beelesse waan inni ishii darare tokkos hin jiru jechuudha. Yaani garuu aga namni tokko adabbii fudhatuu qabu adabeen malee ani waan inni godhe takka hin jiru jechuudha. Ani waan hin qalleen, waan hin fannisne, waan hin gubne, qaamni ishii guutuu fayyaadha. Homaa waan godhe takka hin qabu jechuudha. Ijoolleen takka takka illee maaluma si azzabe nama namaa wajjin baase ofirraa abbaanuu ofirraa dhorkuu hin dandeenye, maaluma si galche, waanuma abdii kanaayyuu dhiisi, jireenya mataa kee jiraadhu warreen naan jettan gaafa sana isin aare. Amma garuu galatooma jechuu barbaada. Maaliif osoo waan isin jettan sana dhaga'e kun guutuun narraan hin ga'u jechaadha. Daa'imti kalee dhalatte dhuftee sabboontuun akka saree asin na arrabsiti waanuma zaalikaa kanaaf jechuudha. Ani sodaa namaatiifis waan takkaafis osoo hin taane wanti na galchu takka hin jiru jechuudha. Waan abdii akkuma isiniin jedhe ka qabattee jirtu ililliidha. Ililliin achumaan cal jettee teessi, bilbila bilbilaniif hin kaaftu, miseejii barreessaniif hin deebiftu. Ilillii fiddee asitti situ tumsiiseen yaa waan koo, ishiin nama biyya kee miti, ishiin akkasii miti, maalidha gandummaa maal olii gadi ooftanii jirtu. Ijoolleen ni arga koomantiirra akkana wal arrabsaa jirtanii jechaadha. Ani biyyi kiyya kana isiniin hin jenne, har'allee borullee ana oromtittii tokkittuma sana. Zaalikaanis biyya kiyya miti, ililliinis biyya kiyya miti, namni hunduu biyyuma kiyyaan Oromoon Oromummaatti beekaa jechuudha. Kana of jalaa dhahaa jechuudha. Dubbii akkasii hin haasa'in. Ijoolleen hedduu waan hin dhaabbe immoo ishii tumsiise takka illee hin jiru. Taa'i gad dhaabbadhu, humna hin qabdu, zaalikaan si ajjeefti, taa'i jedheen, an deemi poolisuma fidii jedheen didde. Maaltu na dhibe? Pooli waan koo achi teessanii waan koo poolisa qabsiisi, zaalika waan koo poolisa qabsiisi, maal lagoote jedhee poolisa qabsiisame. Namni kun dhufee na gargaari, na cinaa dhaabbadhu yoo jedhe malee maal lagoote hin qabsiisa, hin qabsiisus. Waan akkas hin jedhuun nagaan mana kiyyanarraa akka ishiin baatu bichaa isin hafuutti gaafatu fedha jechuudha. Isiniin kun immoo amma arrabsoon na eeggatu, ana beeka na arrabsaa, maaltu na galchuma, waan inni narraa hir'atu takka hin jiru. Akkuma isiniin jedhe kaan zaalikaa ofirraa gaggeessuuf deema. Wanti na galchu hin jiru. Waanuma ambaa kana keessa galee maaltu mataa kiyya na nyaate, ijoolleen kiyya maal taate, akkamitti deebi'a, mucattiin kun maal balleessite, maal goote? Ara rabbuu ishee haa kabaju. Gizee tokko tokko uu jetteetuma osoo iyyiteeyyuu ana araba kana natti yaaftee mana kanaayyuu na hariisifte. Ana rabbiin ishee haa kabaju jedhee yoo ofirraa nagaadhaan gaggeessuu ni barbaada. Feetu abdii qalte, feetu abbaa feetee qalte, feetu ilillii qalte, wanti na galchu hin jiru. Isiniin kunis akka natti mufattan nin beeka. Garuu kaasumaan na of galchaa isinii jechuu barbaada. Aguma viidiyoo keenyatti immoo nu hordofaa isiniin jedha. Egaa akkuma isiniin jedhe amma zaalikaa waamee isinuma afootti deemii jedhaanii jechuudha. Waamee gaafadhaanii waan ishiin jettus kanuma waliin ilaallu ta'a jechuudha. Zaalika, as deemi kamaa dhaabbattee achi na laalta. Maa na waamta? Nagahuma taa'e. Nagaa uummachuun mallachuure, maaliif na waamta maa? Si waamuun hin danda'amu. Maaliif na yaamta ree? Maa achi natti nimtu maas na yaamta? Har'a dhimma guddaa tokko si barbaade. Dhimmi guddaan maalidha? Wanni guddate maalidha? Wanni akkanas guddate maalidha? Har'a waan jabduu tokko nu qabee jira jedhi. Har'allee qofaa miti. Duraanumatu mana kanaan baatu jedhee si azabaa ture. Amma immoo mana kanaa akka deemtu barbaada jechuudha. Maa akkamitti barbaaddare? Duraanuu na baasii, lakki na baasii, hin deema, na gadhiisii, barri na jalaa banii siin jedhe hin didde. Har'a immoo akkamitti bahii jetta? Fedhii kee fixattee akkamitti bahi naan jetta qoy? Bakka na ga'e kaani yaani namni si soqaa jiru tokko illee hin jiru jedhi. Takka kana. Kaan immoo ililliin keessan sun illee gaafa egaa gaafa sanarraa baddee jirti jedhi. Aniifatiin kun yoo dhugaa dubbanne wanti walitti qabnu takka hin jiru. Salaama rabbiyyuu walitti hin qabnu. Walillee hin beeknu. Atiin kunis kan na beektu viidiyoon iyyuu isaa hollala. Innaan sababuma abdiitiin waan abdii immoo kan seeraan qabattee jirtu kan waraqaan meeqaa irra harka jiru, waraqaa iyyuu geessiiti aga zaalikaatti kenni jedhamtee poolisni itti kennee ka harka jiru ililliidha. Isa hollala ati waan quba qabdu hin jiru. Ani dura dabarsee illee poolisas si kennuuf ture. Poolisallee bira Poolisa na dhaqee. qabsiistuu yaadde jechuu ati nas. Dhaggeeffadhu qoy zaalika amma. Ani poolisallee si qabsiisuuf yaadee ture, garuu immoo mana poolisaallee dhaqee anaan kana maal si gootee, maal si baddaltee naan jedhan. Viidiyoo isin wallaaxanii gamaa gama isin walitti wal borcitan sanallee agarsiisnaan atuu keessa hin jirtu, maaltu si naqee? Wanti si naqe takka hin jiru naan jedhan. Dhuga wanti na naqe takka hin jiru. Gara naa gara si namni natti bilbileellee gadhiisi zaalikaa, gadhiisi zaalikaa, aga mana kiyya dhuftee sabboontuun baalageen sunillee aga na arrabsaa jirtutti waan isin walitti qabdan ani isan beeku. Waa sabboontuu hin qaaqin, ka sabboontummaa si arrabsitii miti. Tamaam haa ta'uutiin waan waliin qabdan hin beekani kanas nan naqu jedhe. Akkuma siin jedhe As dura magartuu jette amma immoo sabboontutti rarratte. Magartuun illee As dura magartuu si ergee jettee amma sabboontutti akkamitti rarratte kaa qooyi. Isin hunduu waa waliin qabdan itti dhaggeeffadhu amma. Kanaas akka nu waa waliin qabnu nutti adii nutti baasi kaa akkamii waa waliin qabnu. Ayyaa maniyyiin dhaggeeffadhu Zaalika. Atiin qooyi ayyaanatti mi kaa akkamii waa beeytaree ishee. Amma kana dhaggeeffadhu. Maal si dhaggeeffadhu? Ani poolisa waan si qabsiisu hin qabu namni si soqaa jiru sin jiru ilillii yoo taates bilbila yoo bilbilan jalaan kaaftu. Abdii yoo ta'es mana yaalaa sana namni baasu dhabamee jira. Ani immoo bakka meeqa cita jiruu kiyyas dhabuu hin barbaadu. Magaalaa abbaa sabkeebar magaalaan ala akka jiru ni quba qaba namni hunduu achitti itti bilbilanii akka jiruun kiyya diigamu gochaa jiranii jechuudha. Ani maaltu na naqe duraa waan hin taane keessa galee dhaggeeffadhu na diqqaati shari'atiin irratti yaaddee mana kana keessa na zabdee kaan na dalasiiste kaan na dalasiistu rabbi laa kana sitti fidi dhageette sitti diqqaati. Amma dhiiska zaalika gizee nama yeroo irratti wal lollu miti. Amma kan fedhu walumaa galatti manuma kiyya kana akka deemtudha. Waan mana na dalasiistee geeffattee amma bakka wanni martinuu sii dalagamee naziifa sii taanaan irraa deemi akkamii yaadatta yaa? Naziifa maal? Haga waan akkasiin dalagin irraa deemi maanaan jedhin kaa. Amma immoo anuu Kalaas anuu na gadhiisiis hin jedhee na didde immoo nan dinne qoyi. Si dide. Waan si dide. Amma akkamitti deemnaan jetta kaa gisee Amma akkamitti deemi siin jedhaa jechuudha. Wanti deemu wayitu hin jiru waan deemsaa naasee. Dhaga'i waan deemsaa naasee waan deemu wayitu hin jiru. Haa ta'u inni itti deemtee dhiiftan sitti hima amma ani ulaa kiyyallee hin cufu maxbaqa kiyyallee hin cufu waama takka hin cufu deemtee dhiiftee dhimma keeti kun dhaga'ati garuu asirratti amma ani haati dhimmaatu kootu jedhee karadhee isintu wallaaqaa wal nyaataa jiraati. Situ dhugaa qaba, abdiitu dhugaa qaba, ililliitu dhugaa qaba, rabbi tokkicha beeka kana jedha. Kalaas akkan dhugaa qabu kanatti argaa jirtu hayyaa osoo dara qabaadhe dhageettu yoo poolisni bulii lamaa miti haganas bulee mi'an bulii takkatti yoo poolisni na qabde dharaa miti shiran qabu abdiillee ka waa nyaachise anaa miti fedhe fi waa nyaachistee fedhe fi ammallee mana yaala gattee biraa baqatte maaltu na galchimaa goddaa'idhaan. Ani barkaa argaa jira bara amma kana ililliin baduu ishee argaa jira badde isheen abdii gatte dura ilillii namni illee. Ayyaa abdii ililliin abdii jaalatti ililliin abdii jaalatti jettee atu wanni ichaa turte eega jaalatti abdii akkamitti gattee taate yaa mana yaalatti namni nyaata geessuuf hin jiru namni achitti tajaajilu isii malee jira hin jiru kalaas anuu hin tajaajila na gadhiisaan nana sin na qabdanimi Arabdi akka obboleessi kiyya laalaa nyaata isa waliin nyaadhee wanta kan gooneef siin jedhee maal isaaf ka'an. Jette garuu ani Kalaas bakka ililliin biraa baqatettu as duraa na gadhiisii arabdii deemee mana yaalatti yaala jennaan natti deeme kalaas amma waan abdii natti naasee goddaa kan keessa waan anas keessa bahullee jiru. Anis bara mana hin galchu waan abdii bas ani. Si galche moodise kaa haga na waan na galchu maaliifuu zaalika ani namoonni naan jechaa jiran baasi mana keetii maaluma akkana si iraarsee jireenya mataa kee jiraadhu namni dhuguma jedhe jireenya mataa ofii dhiisee namni maa jireenya namaa jiraata. Kalaas as mana kee kana na gadhiise mana didde amma wanni galu hin jiru kaa kalaas. Gizee hin bahaa hin galaa na gadhiisi mana kee ho'atti galee mana kee taas hin jedhu hin didde. Amma mootii nunarraa bayitu dheessaa dhufte wayi bineensaan ilma namaatiin argu jirtaan bineensa wayiitiin bineensaa miti ani ijoollee tanteellee waa sirraa godhan jeen osoo ijoollee tantee waa godhuu barbaade dhageette haganas taa'ee tola siin dalaguan tola kana godhuu ati naan jette hayyee kana godhuu ati naan jette ho'i sibiitu jira si godhaa jira haga immoo mana kee bulu kana guyyaa takka ijoollee tanteera jalaa dhoysitee na argisiiste beektaa guyyaa takka. Ijoollee teera mul'istee beektaa? Bineensa kaayyaa ijoollee teera nyaadha moo ani gorra'aaf na jala dhoysetta maaliif na shakkitatiin mataan kan keetu na dhamanne ragammatti mataan kan keetu na dhamanne. Silaasoo waa meeqa akkana dhaga'u osoo argu akkamittiin akkasii amanu barbaadda. Amma ishii eessa Osoo bakka kiyya taate ati akkana na amanta. Amma eessa bahee eessa dhaqeetta kaayyaa eessa dhaqii naan jette Ani yaa eessa kamaan bahee naan jette. beekaree bakka feetes deemii bakka feetes dhaqii. Akkamitti bakka fedhan jechuun isii akkamitti eegana soo ifadhee naa ta'ee bakka bakki jireenya naa ta'e anas oo ifadhe jechuun akkamitti narra bahi naan jette kalaas. Gizee awwalaan asiin baratiin dhageettee manni kun digingirna jedhee manni kun naan taane na gadhiisiin jedhu na didde. Amma immoo eega mana oo ifadhee siillee wal baradhee mana kanaallee wal baradhee taa'e jedhe akkamitti bahi naan jette qooyi. Bishaan si Akkamitti jedhee si dhufa yaadni akkanaa kun? Xahiiban si jedhee mee jireenya kiyya balleessuu qaba sitti maara. Maal si balleesse kaaya kalaas ayyaa waan balleessine maal si godhe maal balleesse maal si jala balleesse. Abbaa sabkee bari bilbilanii jaartiin kee akkana gochaa jirti kaan balleessaa jirti kaan akkas gooti jechaa jiranii ani immoo Jireenya kiyya namni naa caalu hin jiru kan duraani osoo namni natti himu waan hin taane an dalage waan keessan keessa galuu hin qabu ture. Jiruu kan keefi balleessitanii balleessine sa'aatii ana gadhiisii deemaa jedhutti dhagaye. Na diddeemi jiruu keefi balleessite zaalikaan seera kan balleessine akkasuma xoo'ifadhe mana kana gadi hin ba'uwan akka barbaadde. Yoo ati hin baate malee an bootti hin jiru amma sa'aatii amma eessa baay'ee hayyaa gizee manni kii ho'aa mana kii ani hin dagatin dagadhiisin jedhu. Mana maalii qabdaa zaalika? Mana maalii immoo? Ma mana duraan caakka jiraachaa ture. Mana jiraachaa ture. Sana deebitaate ani nan galchu bakka keeji. Kalaas hin deemu ka mana qabbanaa itti amma deebi'uun hin barbaadu as naa ta'ee jira. As jalaa haate moo waas jala balleessinatti hin kooyi. Laan waa takkas naa laananne waas na jala. Kalaas amma deemnaan jette hayyaa deemuun nan dhibne ani hin deema sirraa. Yoo mana si borganam sirraa bahe waana jalaa hattee deemte zaalikaan jettee maqaa na balleessuuf teettaati. Laa maal la goote maqaa si balleessa? Innaa nama yoo deemnaan jette ima deemee bakkuma rabbi naan jedhe iyyuu hin dhaqa dhageessitti maa hin dhaqaati ani. Deemi Yoo mana si bahe maqaa kee wayina nyaata zaalikaan waan akkana na jalaa Sabboontu si fuutee. soqaa jirti sabboontu si soqaa Ka sabboontu dhimma sabboontu natti naasiin dhimma sabboontu akka ittiin kaastuun fedhan sabboontu irraa maal qabdati? Si malee si soqaa jirti. Hayya sabboontu nu bira irratti nafsi wal bira irraa waan sabboontu hin dubbisin kaa. Maal gosa sabboontu irraa? Laa iddoon kun qabannaan fira keeti ishee bira dhaqee. Kalaas fira anaaf isiin fira ta'uu akkamiin beekti? Na azabdeeni zaalika akkas gootee beelessitee Qabnu jette. Oromummaaf dhagaye Oromummaaf naa quuqamte malee anaaf sabboontu waliyyuu hin beeknu takka wal argine hin beeku sabboontu ati jettu hin beeku ansi. Kalaas amma gabaabumatti zaalika akka ati mana kana. Hayya waan sabboontu naaseen sabboontu zaalikaan fira jettee naaseen waan takka walirraa hin qabnu. Hayyee yoo rabbi sodaatte amma ka'ii deemiiti huccuu kee funaannadhu waan miiccattu yoo jiraate. Funaannadhu na rabsa har'a baar funaannadhu naan jedhe huccuu kee walitti dachaafadhu naan jedhe kaa. Hayyee Maal walitti jechuu? dachaafadhu yaa rabbi yaa. Tola tola kan qarra si yaade daatiin arrabaan na deebisu jirta karaa nagaan irraa deeme gadi sirraa deema funaannadhu jechuun arraba dachaafadhu naan jedhe. Hayyee huccuu kee dachaafadhu amma ani baay'ee haasa'us dadhabeera waanuma namaatiif sammuu. Kalaa sanuu dalagaan ta'e wafna goote baay'ee haasa'uu hin fedhu si wajjin. Si wajjin haggana takka si wajjin qaaquu hin fedhan dalagaan ta'etu mul'ii narraa kutteerti. Na zaalikaa hin deemayyuu waan jetteef galatoomi. Inshaallah boru ganama kabajaadhaan deemta. Amma halkan amma halkan kana deemi. Laa eeganarraa deemnaa jette hagana si karaa karuun kuniyyuu balleessaa kee dhagaye galatoomi ulfaadhu amma sirraa deema sa'aatii ammaa kana sirraa deema dhageette kalaas afoonna lillah yoo zanii dabbattellee yoo was jala kaawaa balleessu taatellee afoonna lillah sa'aatii ammaa kunu sa'aatii ammaa kana sirraa deeman. Tamam ammaa miti amma maal hojii deemtaa ganamuma deemta kabaja. Ammaa miti Amma deemii bineensatti Moo ati baay'ee diraamaa siin irratti hojjettu jirtaasi ammaa miti maali? Amma siin hin jenne halkaniin. Diraamaa irratti hojjetaa jirta yoo diraamaa irratti hojjette natti himi kaa. Halkaniin eessa deemta? Halkanii maal amma narraa deemi jirta amma hin deemi jennaan hin deemin eessaa dhufe. Subii deemta xayyibsaa meeqa amma halkaniin eessa deemta? Lakkis anamuma deema. Wanni fedhe yoo bule Laa, gara zaalika- fedhe yoo dhaqe dhagaye. Yoo namni si Oromoon kabaje. guutee jirtu Oromoma fedhe bira dhaqee bula dhaqee mana keetti illee galuu dadhabe. Yoo sa'aatiin na jalaa taree mana keetti illee galuu dadhabe Oromoon bashbashi kadhadhee Oromoo bira bula. Kalaas. Tamam si Yoo diraamaa ganama irratti hojjette deemta. akkasinatti hin Ganama deemanillee. deemta gattaa'e. Lakki wanni ganama deemu takka hin jirtu. Ammuma deemati karaa muluu na jalaa bani amma deema. La ganama deemta. Ganama wanni deemamu jiru. Gadhaafadhu deemta. Ati na sobu jirta jettuu tanaatti. La siin sobutti ganama deemta gattaa'e. Lakki wanni ganama deemu jiru. Aha, hin taa'ulis. Wanni ganama deemu wayitu hin jiru. Ammuma. Haasa egaa akka maraattuu kophaa kee. Maal haasaaran jalaa bani kamaa karra cuftaree amma deemnaa jettee gara. Halkaniin borummoo bineensa na nyaachiftee maqaa taa'e nan iyyisiisin. Lakkis na nyaachiftu maal na nyaata miti bakka Oromoon jirtu na nyaatu na jalaa bani. Oromoon bashbashi. Xiqqoo Miliyoona tasgabbaa'i Oromoon. hayyee hayyee taa'e taa'e.